Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gungumoo mataarraa oduu isin dhageessifnaa jalqaba irratti hangafoota oduu. Godina Salaalee Aanaadharraa ganda jiru daaddaarraa uummanni humnoota fiinxaleeyyii faannoon qeesaan irraa buqqaafamanii gara gammoojjii laga jaamaatti baqatee bosona keessatti rakkoo adda addaa keessa jira jedhamee jira. Uummanni aanota godinaalee Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessa haleellaa humna fiinxaleeyyii faannoo Amaaraa waggoota arfan darbe raawwataa tureen qeerraa buqqa'ee qeesaan irratti deebi'uudhaafis humnoonni fiinxaleeyyii Amaaraa hidhannoo eeggachuu qabu jedhamee jira. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Wacaalee bulchaa aanichaa dabalatee namoota 45 olii hidhattootaan ajjeefamuu maddeen OFM itti himanii jiru. Oduu kennaa ibaatiin Tiraampii fi Kaamalaa Wiskoonsin keessatti duula filannoo gaggeessaa jiran. Oduu isin dhageessisuun kan isin wajjin turan Jibriil Muhammadii amma oduu bal'inaan. Godina Salaalee Aanaadharraa ganda jiru daaddaarraa uummanni humnoota fiinxaleeyyii faannoon qeesaan irraa buqqaafamanii gara gammoojjii laga jaamaatti baqatee bosona keessatti rakkoo adda addaa keessa jira jedhamee jira. Viidiyoon maddeen achirraa OFM'dhaaf ergan akka mul'isutti namoonni bosona keessatti baala walitti qabachuudhaan akka da'ootti gargaaramaa jirus jedhanii jiru. Dabalataa gabaasa kanaa Xuubaa Bunee akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. Godina Salaalee Aanaadharraa ganda jirruu daaddaa irraa uummanni humnoota fiinxaleeyyii faannoo Amaaraan qe'ee isarraa buqqifamuun gara gammoojjii laga jaamaatti baqatee bosona keessatti rakkoo adda addaa keessa jira jedhame. Viidiyoon maddeen achirraa OFM'if ergan akka mul'isutti namoonni bosona keessatti baala walitti qabachuun akka da'ootti gargaaramaa jiru. Aanicha gandoota adda addaa keessattis walwaraansa humnoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamu hordofee haleellaan lafoo fi qilleensa irraan taasifamaa jiru uummata nagaa gaaga'aa jiras jedhameera. Haleellaa walitti fufaa humnoonni fiinxaleeyyii faannoo ganda jirruu daaddaa fi gandoota biraa irratti taasisaniin uummanni lubbuu isaa oolfachuuf gara gammoojjii laga jaamaatti baqachuun hanga yoonaa bosona keessatti rakkachaa jiraachuu jiraattonni himaniiru. Dhibeewwan adda addaaf saaxilamanii yaala fayyaa dhabuun haala ulfaataa keessa akka jiran kan himan maddeen birmannaa qaamota nageenya mootummaa barbaadan illee ammatti qaamni isaan dhaqqabe akka hin jirre himaniiru. Gammoojjii kana keessatti dhibeewwan akka busaa fi kanneen biroon dararamaa jiraachuu himaniiru. Uummanni kun ganda jirruu daaddaa irraa kan buqqifame yoo ta'u qabeenyi isaa hedduun humnoota fiinxaleeyyii faannoon saamamee kaan immoo barbadeeffameera. Gama biraatiin sababa walwaraansa humnoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduu jiruun qilleensaa fi lafoon meeshaaleen gurguddaan dhukaafamaa jiru namoota nagaa irraan miidhaa geessisaa jiraachuu maddeen himaniiru. Guyyoota muraasa dura ganda Baabbuu Dirreetti haleellaa qilleensa irraa raawwatameen manneen jireenyaa uummataa haleelamuun namoonni 3 ajjeefamuun manneen 3 gubatanii qabeenyi hedduun barbadaa'utu ibsame. Guyyaa kaleessaas gandoota akka Tulluu Guddoo, Baabbuu Dirree, Raachoo Barreessaa, Hurboo Dasoo, Iluu Waayyuu fi kanneen birootti fageenya irraa dhukaafamaa ooluu himaniiru. Meeshaan gurguddaan magaalaa Fiichee irraa gara gandoota baadiyyaa Aanaadharraa fi gandoota hidhabuu Abooteedharraa wal daangessan irratti dhukaafamaa ooleera jedhan. Uummanni oomisha alaa qabu akka itti sassaabatu dhabuun rakkachaa jiraachuu himaniiru. Dhukaasa kanaanis lubbuu namaa fi qabeenya irra miidhaan ga'aa jiraachuu ibsameera. Humnoonni fiinxaleeyyii faannoo Amaaraa gandoota hedduu weeraranii osoo jiranii isaaniin dhiisuun uummata qonnaan bulaa qabata isaa waraana bilisummaa Oromooti jedhuu fi deeggartu jedhuun miidhaa jiru jedhan. Ajajaa koomaand poostii aanichaa kan ta'e Jeneraal Tasfaayee Ayyaalaw obboleessi isaa immoo ajajaa faannoo Amaaraa naannicha keessa socho'uu ta'uu himan. Magaalonni xixiqqoon kanneen akka Ceekaa, Salalqullaa, Guddattuu, Tuutii fi kanneen biroo humnoota fiinxaleeyyii faannoo kanaan qabamanii jiraachuu jiraattonni himan. Uummanni nagaa humnoota kanneen kana lamaa gidduutti rakkoo ulfaataa argaa jiraachuu maddeen OFM'tti himaniiru. Uummanni aanota godinaalee Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessa haleellaa humna fiinxaleeyyii faannoo Amaaraa waggoota arfan darbe raawwataa tureen qeerraa buqqa'ee qeesaan irratti deebi'uudhaafis humnoonni fiinxaleeyyii Amaaraa hidhannoo eeggachuu qabu jedhamee jira. Humnoonni kunniin aanaalee godina Wallaggaa Bahaa kanneen akka aanaa Giddaa Ayyaanaa fi Kiraamuu akkasumas immoo aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa
kanneen akka jaardagaa jaartee amuruu fi abee dongoroo keessatti waggoottan arfan darban keessa yeroo garaagaraatti namoota nagaa fi hojjettoota mootummaa irratti xiyyeeffachuudhaan haleellaa raawwataa turan jedhanii jiru. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Uummanni aanota godinaalee Wallaggaa Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessa haleellaa humna fiinxaleeyyii Amaaraa faannoo waggoota afran darbe raawwataa tureen qeerraa buqqa'ee qe'eesaatti deebuudhaaf humna fiinxaleeyyii Amaaraa hidhannoo hiikkachiisuu qabu jedhee jira. Hidhattoonni kunniin aanaalee godina Wallaggaa Bahaa kanneen akka Giddaa Ayyaanaa fi Kiraamuu akkasumas aanaalee godina Horroo Guduruu Wallaggaa kanneen akka Jaardagaa Jaartee Amuruu fi akkasuma Abee Dongoroo keessatti waggoottan arfan darban keessa yeroo garaagaraatti namoota nagaa fi hojjettoota mootummaa irratti xiyyeeffachuudhaan haleellaa raawwataa turu jedhanii jiru. Humni fiinxaleeyyii Amaaraa faannoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo keessatti gandoota 7 keessatti akka jiru kan himan buqqaatonni gandoota akka Gulaantee, Qilxuu, Limmuu, Laga Gimbii, Ayyaa Waraaboo akkasuma Caaruu fi Laga Hawwii jedhaman keessa akka jiran ibsanii jiru. Wallagga Bahaa aanaa Kiraamutti haleellaa gareen kun raawwateen godaantota 19 keessaa humni buqqa'ee kan jiru yoo ta'u aanaa Giddaa Ayyaanaa gandoota akka Nageessoo, Haroo Ayyaanaa akkasuma Dooroo Oboraa, Alii fi Andoodee Dichoo Ejersaa jedhaman keessaas haleellaa garee kanaatiin humni buqqa'ee dirree irratti rakkataa jira jedhanii jiru. Buqqaatonni biyya keessaa haleellaa humni fiinxaleeyyii faannoo Amaaraatiin buqqaan kunneen qe'ee ofiitti deebuudhaa fi humni kun hidhannoo hiikkachuu qabaas jedhanii gaafatamaa kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Haayiluu Addunyaa caasaa nageenya mootummaatiin ala qaamni kamuu hidhannoo hidhachuu akka hin qabne dubbatanii jiru. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Wacaalee bulchaa aanichaa dabalatee namoota 45 olii hidhattootaan ajjeefamuu maddeen OFM itti himanii jiru. Jiraataan aanichaa sodaa nageenyaaf maqaan isaa akka eeramne gaafate tokko BBCtti akka himanitti walitti bu'iinsa qaamolee mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo obbo ta'uu hin oolle jechuudhaan shakkan gidduutti jimaata ganamaa akka ta'es dubbatee jira. Guutuu gabaasa kanaa Xuubaa Bunee akka itti aanutti dhiyeessiti. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Wacaaleetti bulchaa aanichaa dabalatee namoonni 45 ol hidhattootaan ajjeefamuu maddeen BBCtti himan. Jiraataan aanichaa sodaa nageenyaaf maqaan isaanii akka hin eeramne gaafatan tokko akka himanitti walitti bu'iinsi qaamolee mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo ta'uu hin oolle jechuun shakkan gidduutti jimaata ganama akka ture himan. Bulchaa aanichaa Obbo Nugusee Kooruu dabalatee qaamoleen nageenya mootummaa hedduu ta'an wayita gara walitti bu'iinsi kun uumameetti socho'aa jiranii ture garee hidhattoota jedhamaniin marfamanii lola walirratti banuu odeeffannoo qabaachuu dubbatan. Waajjirri kominikeeshinii mootummaa aanaa Alaltuus ajjechaa qondaala mootummaa kanarratti raawwatame balaaleffachuun gaggeessaa uummataa ajjeesuun abjuun milkaa'u gonkumaa hin jiru jechuun ibseera. Lola ture kanaanis hooggantoota dabalatee qaamoleen nageenyaa 45 ol ta'an ajjeefamuu akka hin oollee fi kanneen madaa'anii gara hospitaalota Fiichee fi Muka Xurriitti argamutti geeffamuu dubbatu jiraataan kun. Haa ta'u malee ajjechaan raawwatame kun qaamolee nageenyaa waliin lola ture keessatti ta'uu fi lakkoofsa namoota ajjeefamanii addatti hin mirkaneeffanne. Waajjirri paartii badhaadhinaa godina Shawaa Kaabaa ibsa baaseen Obbo Nugusee Kooruu nama fayyadamummaa uummata isaanii mirkaneessuudhaaf kutannoo olaanaadhaan hojjechaa turan jedhe. Dirqama hojii itti kennameen rakkoo nageenyaa uumame hordofuuf aanaa Wacaalee naannawa Kaarraa jedhamutti wayita socho'anitti waboon ajjechaan irratti raawwatamuu ibsi paartii badhaadhinaa kun kan eeru. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin Shawaa Kaabaa aanaa Wacaalee bakkeewwan Karraa fi Bachoo Falmii jedhamanitti haleellaa raawwachuu fi aanga'oota ajjeesuu fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti ibseera. Obbo Nuguseen bulchaa aanaa Alaltuu kan turan yoo ta'u torban lama dura bulchaa aanaa Wacaalee ta'uun muudamanii turan. Aanga'aan aanaa kun gaggeessaa jabaa uummata biratti baay'ee jaalatamuu fi mul'ata qabu faayidaa uummataaf hojjetaa turee fi milkaa'ina jajjaboo uummataaf argamsiisan ta'us odeeffannoon kun kan eeru. Ajjechaan kunis humnoota aanichaa keessa hidhatanii socho'aniin kan raawwatame ta'uu eerus addatti garuu humnoota kam akka ta'an hin ibsine ibsi waajjira kominikeeshinii aanaa kun. Akka odeeffannoon waajjira kominikeeshinii mootummaa aanaa Wacaalee mul'isutti bulchaan aanichaa kan turanii fi aanga'oonni biroo jiraattota waliin marii dhimma nageenya adda addaa taasisaa turan. Obbo Nugusuu Kooruu madda suuraa fuula FB paartii badhaadhinaa Shawaa Kaabaa ajjeefamuu isaanii guyyoota dura Obbo Nugusuun qaamoleen hidhatanii bosona jiran nageenya booressuu fi hawaasa
dararuun qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqisuun miidhaa dhaqqabsiisurra karaa nagaatiin galanii mootummaa waliin araaramuun hawaasa isaaniitti akka makaman ergaa dabarsanii turuu odeeffannichi ni eera. Godina Shawaa Kaabaatti rakkoon nageenya erga hammaataa dhufee bubbuleera. Keessumaa bakka humnoonni adda addaa woboo hidhattoota faannoo fi qaamolee nageenyaa mootummaa keessa socho'an ta'uun miidhaa fi dararaan adda addaa jiraattota irra ga'aa turuu gabaasaaleen ni mul'isu. Hagayya darbee hawaasni godinichaa rakkoo nageenyaan dararamee meeshaa ulfootiin bahee araaraaf waaqa kadhataa turuun isaa ni yaadatama. Godina Shawaa Kaabaatti rakkoon nageenyaa erga dhagahamuu eegalee waggoota 4 ol lakkoofsiseera. Godinni madda goototaa fi oomisha aannaniitiin beekamu kun erga addidduun rakkinaa irra buufatee qe'ee nagaan bahanii galuun itti ulfaate ta'eera jedhu jiraattonni. Jiraattonni godinichaa gaaga'ama lubbuu mancaatii qabeenyaa fi buqqaatii sababa rakkoo nageenyaatiin godinichatti qaqqabaa jiru kun dhuma dhabeera jechuun ture akka aadaatti meeshaa ulfootiin bahanii araaraaf waaqayyoo kadhatan kan mul'atan. Oduu kennaa ibaatiin Tiraampii fi Kaamalaa Wiskoonsin keessatti duula filannoo gaggeessaa jirani. Duulli filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa xumuratti wayita dhiyaataa jiru kanatti kaadhimamtoonni lamaan Wiskoonsin keessatti walirraa fageenya muraasa irratti duula filannoo gaggeessaa turani. Dabalataa gabaasa kana akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Tiraamp fi Kamalaan Wiskoonsin keessatti duula filannoo gaggeessaa jiru. Duulli filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa xumuratti wayita dhiyaataa jiru kanatti kaadhimamtoonni lamaan Wiskoonsin keessatti walirraa fageenya muraasa irratti duula filannoo gaggeessaa jiru. Doonaald Tiraamp fi Kamalaa Haaris kaleessa galgala bulchiinsa murteessoodha jedhaman keessaa tokko kan taate Wiskoonsinitti argamuudhaan duula filannoo yeroo gaggeessan mul'ata. Bulchiinsa kanaan injifannaa, waan hundaanuu injifannaa, waliin ta'uudhaan kaatanii kan hanga ammaatti gahaa akka hin taanee fi Kamaalaadhaan kana booda obsuu akka hin dandeenye itti himuu qabdu. Isheenis itti aantuu pirezidaantii seenaa keenya keessatti agarree badduudha jechuudhaan Tiraamp deeggartoota isaanii magaalaa Wiskoonsin keessatti argamanitti dubbatanii jiru. Lixa Alistiin keessatti ammoo raapparii Kaardii Biin ammoo bakka deeggartoonni paartii Dimokiraatawaa argamanitti deeggaraa ishee Kamalaa Haarisiif kennitee jirti. Dhugaasaa isinitti himuu barbaada. Bara kanatti hin filadhu ture, sagalee isin kennu ture. Haa ta'u malee Kamalaa Haaris yeroo dorgommicha eegaltu yaada koo guutumaan guututti na jijjiirsiste jettee jirti. Oduma ol fakkaatuun bulchiinsa isteetii Waashingiten odeeffannoo fi yaaddoo jeequmsa filannoo bara 2024 waliin wal qabatee uumamuu malu ilaalchisee miseensota eegdota biyyaalessaa muraasa akka qophaa'an taasisaa jiraachuu beeksisee jira. Isteetichi bakkeewwan biyyattiin jalqaba torban kanaatti saanduqa filannoo ibiddaan itti gubate 2 keessaa tokkodha. Odeeffannoo waliigalaa fi addaa akkasuma yaaddoo jeequmsaa yookaan sochii seeran alaa biroo filannoo waliigalaa bara 2024 waliin wal qabatee mudachuu danda'u irratti hundaa'uudhaan deebii kennuudhaaf qophii guutuu ta'e mirkaneessuu barbaada jechuudhaan ture. Bulchaan isteetichaa Jaayistiliin xalayaa marsariitii isaan irratti maxxanfameen kan dubbatanidha. Waraqaan sagalee filannoo dhibbaan lakkaa'aman meeshaa ibidda kaasu fayyadamuudhaan saanduqa sagalee filannoo magaalaa Vaankoover keessatti argamu miidhaa qaqqabsiisu yookaan barbadeessu inseeliin ibseetii jira. Egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma uummataa irraa oduu narraaf qopheeffanne kanneen hanga ammaa turanii oduu isin dhageessuun kan isin wajjin ture Jibriil Muhammadii ogummaa kaameraaf teeknikaan Umar Jamaaltu nafaana ture qophiilee OFM kanneen hafa waliin turtii gaarii.